Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii Mastuu taatan hundi keessanuu, kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis, nageenyi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha. Amiin. Hunda keenya fiifiyyuu yaa baay'atu. Bakkuma jirtanitti, alaa mana jirtanitti Waaqayyo isin haa eegu. Akkasumas viidiyoon samoonii hojjedha irratti ijoollee baay'een baga dassi jedhee, baga gammaddee, akkasumas baga maaraamin nagaa siitti kanaan jettanillee eebbifama, galatooma. Hundi keessanuu Waaqayyo isin haa galateeffatu. Amiin, amiin, amiin. Anas das na jedhee jira. Gammachuun kiyya gammachuu keessanii. Akkasumas immoo hiriyoonni koo kara keessattiin dhuftanii baga dassi jedhee, baga gammaddee kannaan jechaa turtan dhugumaan dhugaatti eebbifama. Ani maaliif jecha isiniif hin qabu jechuudha. Eda hiriyaa ofii gaafa rakkatan yookiin gaafa irraa fagaatan, namni gaafa du'ee fi gaafa biyyaa ba'e garaa nama nyaata jedhan. Anis hiriyoonni koo dhugaa Rabbii na bira dhaabbatanii "Ayizoo obboleettii koo, siif jirra" naan jechuu keessaniif galatooma. Jecha isiniif hin qabu jechuudha. Maaliif jennaan jecha isiniif hin qabu kaa. Bakka humnaa ol narra dha'e jechuudha. Bakka wanni isin naaf gochaa turtan, wanti isin naaf ta'aa turtan humnaa ol isin galateeffadha. Akkasumas immoo warri viidiyoo kiyya irratti illee viidiyoo hojjechaa turtan galatooma. Anuma guddisuuf malee ana xiqqeechuuf miti. Eebbifamaa isiniin jechuu jaaladha. Garuu immoo jechuudha. Bakka jechoota walii keessatti baay'ee na ajaa'ibde jechuudha. Maaliif na garraamte jechuudha dhugaa Waaqayyo. Meeqa ijoollumaan dhaggeeffanna sagalee ishii jechuudha. Ana garuu baay'ee das na jette. Maaliif jennaan bakka gammachuu kiyya naaf gammaduu ishiitiif baay'ee das na jette. Garuu immoo kamee dhaggeeffadha, oolumaan dhaggeeffanname. Innis yeroo darbe waa'ee Mastuu asirratti hojjedheen jira. Maal naan jette? Kan garaadhaa qabu addaatanii guddaa galatoomaa. Ammallee Mastuu surprise na goote, irra deebitee surprise cimaa na goote. Samoonatti dawwalee gaafannaani maal naan jette? Kan garaadhaa qabu baatii 6 naan jette. Dhaggeeffadhaa. Baatii 6 naan jette. Guyyaa 2n dura immoo hiriyyaan ishii takka nan beekaanis uffata kennaa, uffata daa'immanii ergiteefi jechuudha. Natti himteetuma ergiteefilleedha. Maal jetteeti? Uffata kana nan ergaafi. Erga Waaqayyoo kenneef jettee uffata kana ergiteefi jirte. Akka uffannis ergameef nan beeka jechuudha. Na anis immooyyuu waan kana gochuuf itti yaadaan jira. Haala kamiin uffata Bakkee kanatti jecha ishiin jette irratti jechuudha. Nan beekaa, uffanni akka kennamee daa'imaaf akka uffata ishiin ergite nan beekaa. Gooddanyaan ishee ana biratti ana fakkaatu jechuudha. Ana biratti ana fakkaatu. Ani dhabiisa kafanaa hin qabu jechuudha. Dhabiisa daa'ima kootii kafana bituu hin dhabne jechuudha. Garuu immoo isaan asumatti idaan na shawwadanii, ishiin suni walii wajjin hin haasa'u naan jette. Maaliif waliin hin haasa'an ka? Garuu akka goddanyaa ta'an goddanyoota malee akkanatti akka anii fi ishiin waliin jirru kanatti waliin hin haasa'an jechuudha. Garuu immoo na jala garagaranii na jala darbaniit dhugaa Rabbii jechuudha, baay'ee nama ajaa'ibaa. Nan beeka akka ishiin uffata ergituu fi daa'imaa fi akka ishiin uffata bittuuf nan beeka jette. Dhugaa Waaqa baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Rakkoo hin qabu, ani baga naa ergitanii, garuu daa'imti koo uffata waan uffatullee dhabeetii miti. Garuu immoo maal ta'a yoo dhugaa natti himtan? Hayi, anatu siif godhe, anatu siif bite jettee haga kana muluu dubbattee, ishiinis waan jettu san maal ta'a yoo natti himtan jechuudha. Natti himtanii "Soosinnaa bar waan akkanaa siif goonee jirra" yoo naan jettan maal maal ta'a? Baay'ee na ajaa'ibdan jechuudha. Rakkoo hin qabu dhugaa. Maaliif rakkisaa hin qabu jechuudha. Walee asitti sin eenne jechuudha. Iddoo guddaatti si eega. Har'allee ani borullee iftaanillee iddoo guddaatti si eega jechuudha. Garuu immoo ganaa gochuudhaaf yaadeen jira jette malee haguma ishii taaniyyuu silaa sitti himtee jirti. Akka waa sannaa gochuu barbaaddu sitti himtee jirti. Maaliidhaaf dafteetoo "Haay, anaafillee kiyyallee keessa naaf dabali" maa hin jedhiniin? Yoo jetteen maal ta'a? Ati garuu hin jenneen. Rakkoo hin qabu, eebbifami, Waaqayyo si haa eebbisu. Waan hundumaaf iyyuu gaarummaadhaaf jechuudha. Homaa wanni godhamu hin jiru. Homaa wanni godhamu hin jiru siniin jechuu jaaladha. Waan hundumaaf iyyuu gaarummaadhaaf jechuudha. Galata Rabbi, maaliif daa'imti kootis waan uffatu hin dhabne. Naa bitte illee, naa bituu illee baatte, walee xaaxaa kootii miti jechuudha. Garuu immoo ani hin dhabne jechuudha wanna mucaa kootitti illee uffisu. Galata Rabbii, dhugaa an beeku, ani uffanni isaa bakki bakki inni bakka hin godhu dhabee jechuudha. Ani isa kan kootii miti, kan daa'ima kootitti jechuudha. Shaantaa xibbi jedhee jechuudha. Kunoo shaantaan duuba kiyya kana jira jechuudha. Maaliif ani dhimma kafanaa hin qabu. Yaadeen ture haga jettu godhee tanan jiru osoo jettee baatee viidiyoo hojjete bareeda natti fakkaate, garuu lamaan nyaamu rakkoo hin qabu. Waan hundumaaf iyyuu gaarummaadhaa fi siin jechuu jaaladha. Walee tiyya, homaa wanni wannu jettee harki hannu jettee cannaqamtee akkasatti gana surprise na goote, akkas na goote jettee yaadduufi hin jiru siin jechuu jaalanna. Eebbifami, Waaqayyo si haa eebbisu. Waan hundumaaf iyyuu gaarummaadhaa fi siniin jechuu jaaladha. Akkana na gochaa jirti waleenii viidiyoo wannu jettee kunu hin lolti, surpriseiidha jetti, kaan jetti na garramte. Walee garuu baay'ee na ayyaa'ibdee, rakkoo hin qabu, rakkisaa hin qabu siniin jira. Garuu akkuma goddanyaa tiyya tana wajjin waliin haasoftan akkas jettasan akka ani hin beeku. Ani maaliif gara biraatillee akka haasofni kun hin deemne garuu of xanaqqaqaa jechuudha. Ani garuu maallee nan nafsi homaas hin ta'u, homaas nan godha sila ta'eef, garuu immoo haasofni akka hin dheeranne hin baay'isina haasa'a siniin jechuu barbaada. Akkasumas immoo haga viidiyoo biraatiin walitti deemee turtii gaarii siniif haa ta'u. Garuu waleen akkana na gochaa jirti, surprise na goote naan jetti, kaan na goote naan jetti. Waan barbaade gochuu nan danda'a jechuudha. Yoo tikii irratti wanta barbaade gochuu nan danda'a, garuu takka surprise na goote, takka akkas na goote hin jedhin isiin jechuu barbaade. Tanani waleetiyya, nagaan naa turaayee, haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii siniif.